Mr. Mumme Dr. Abi Ahmed Bikiltu Gannadaban Bishan Hobasan Sudan Bulchinsa Ishe Kesa Socha Kanture Ogana Milisha Lemme Ethiopia Toanno Sera Jala Olchu Beksifte Magala Burayuti Mannen Barnota Wantota Barnotaf Barbaachisan Qopheessuun Barnoonni Jalqabamu Waajirri Barnota Magalicha Beksise Arkafune akkam jirtu fidaawwattoota keenya Prime Media irraa oduu yeroo kana qabanne siiniif dhiyaanne irraa oduu waliin andaraartu dastaati. Minister Mumme Dr. Abi Ahmed biqiltuu ganna dhaaban bishaan hobaasan. Dr. Abi yeroo kanatti biyya tajaajiluun kan jalqaban xumuraa toora karoorfataniin kan biraa mirkaneessuuf adeemu gaafata jedhaniiru. Seenaan dinqisiisaa Itoophiyaa akka nutti agarsiisutti haalli rakkisaan hammamii uumamullee biyyi guddoon kun injifannoodhaan itti fufti jechuun karaa toora feesbuukii isaanii barreessaniiru. Aljeeriyaatti ambaasaaddarri Itoophiyaa Naabiyaat Geetaachoo hoogganaa dhaabbata baqattoota idil-addunyaa IMF Paawuloo Kaaputoonii fi hoogganaa piroojektii kan ta'an Filaaviyaa Jiyoordaanii waliin mari'ataniiru. Turtii isaaniin lammiileen Itoophiyaa dhaabbata baqattoota idil-addunyaa irraa deeggarsa argachuu akkaataa danda'anii fi tarkaanfii seera kabachiisuu mootummaan Itoophiyaa fudhate ilaalchisee waajjira imbaasii Fidiyaarri'iitti mari'ataniiru. Ambaasaaddar Naabiyaat Geetaachoo lammiilee baha giddugaleessaarraa gara Aljeeriyaatti sababa garaagaraan godaananiif kabajni isaanii eegamee fi deeggarsi barbaachisu taasifamee gara biyya isaaniitti akka deebi'aniif deeggarsa biroo Aljeeriyaatti dhaabbanni baqattoota idil-addunyaa taasifameef galateeffataniiru. Hoogganaan waajjirichaa Paawuloo Kaaputoon gama isaaniin dhaabbanni isaanii dhimma godaansaan walqabatee kabajni lammiilee eegamee akkaataa gara biyya isaaniitti deebi'an irratti haala mijeessuu fi sochii seeraan ala namoota hambisuufis hojiiwwan garaagaraa kan hojjetan ta'uu himaniiru. Sudaan bulchiinsa ishee keessa socho'aa kan ture hoogganaa milishaa lammii Itoophiyaa to'annoo seeraa jala oolchuu beeksifte. Hoogganaan milishaa lammii Itoophiyaa jedhame kun Sudaan keessatti garee adda bilisa baasaa uummata Tigraay ta'uun deeggaraa kan ture ta'uu Sudaan Tiribuun gabaaseera. Namni eenyummaan isaa hin beekamne kun maatii fi loltoota baay'inaan hedduu ta'an waliin bulchiinsa gaadaariif falfashaaqaa keessatti to'annoo jala ooluu beeksifteetti. Wayita to'annoo jala oolitti paawundii biiliyoona 5 warqee amma isaa hin ibsamne konkolaataa ammayyaa 2 waliin to'atamuu ibsameera. Keeniyaan hariiroo Itoophiyaa waliin qabduuf xiyyeeffannaa akka kennitu beeksifte. Ministeera dhimma alaa Keeniyaatti daayirektarri dhimmoota Afrikaa fi gamta Afrikaa ambaasaaddar George Orinaa Keeniyaatti ambaasaaddara Itoophiyaa Mallas Alam waliin mari'ataniiru. Ambaasaaddar George Orinaan Keeniyaan hariiroo Itoophiyaan waliin qabduuf xiyyeeffannaa akka kennitu ibsaniiru. Ambaasaaddar Mallas Alam gama isaaniin Itoophiyaa fi Keeniyaan hariiroo baroota dheeraa waliin qabaachaa turan kaasuun caalumatti cimsuuf akka hojjetan ibsaniiru. Daawwattoota keenya yeroo kana immoo oduu biizinasii walqabatanii fi haala raaqa qilleensaa haa hordofnu.
Nigerian waggoottan kudhan dhufanitti lammiilee ishee miiliyoona shan hiyyummaa keessaa baasuuf akka hojjettu beeksifte. Ministeerri ministeera bishaanii Alhaajii Suleemaan Adamu piroojektoota bishaan misoomsan irratti xiyyeeffachuun lammiileef carraan hojii ni uumama jedhaniiru. Misooma bishaanii biyyattiin wabii nyaataa mirkaneessuuf jallisiin qonni akka ammayyaa'u ni taasifamas jedhaniiru. Kanaan alattis piroojektii misooma bishaanii irratti hojjetamu magariisummaa fi qulqullina naannoo irrattis lammiileef carraan hojii ni uumama jedhaniiru. Nigeriyaan misooma bishaanii irratti hojjetteen bulchiinsi biyyattii 13 bakkeetti bobba'uu irraa bilisa taateetti. Kun ammoo lammiileen Nigeriyaa miiliyoona 10 ta'aniif carraa hojii uumuun fayyadamaa taasiseera. Amerikaa keessatti torban darbe qofatti lammiileen 10,000 vaayirasii koronaan lubbuun isaanii darbe. Biyyattiitti lammiileen miiliyoona 1 fi 100,000 ta'an torban kana keessatti vaayirasichaan qabamaniiru. Amerikaatti yeroon kun yeroo galateeffannaa waan ta'eef lammiileen hedduun wal ga'uun bashannanu. Kanaan dura lammiileen biyyattii vaayirasichaan hanga qabaman keessaa harki 3 ol lubbuun isaanii darbaa tureera. Yeroo ammaa garuu daran dabaluun gara harka 4 siquun isaas dhaga'ame. Amerikaatti haalli daballii namoota vaayirasichaan qabamanii kutaalee bulchiinsa garaagaraatti dabalaa jira. Akka BBC'n gabaasetti Washington DC keessatti hangi namoota qabamanii harka 91 irra gaheera. Kaaliforniyaatti harka 31 fi New Yorkitti harka 25 dabalaa jira. Baay'inni namoota du'anis dabalaa kan jiru yoo ta'u, torban darbe kutaa bulchiinsa Illinois qofatti namoonni 831 koronaan du'aniiru. Teksaasitti ammoo namoonni 806 lubbuun isaanii darbeera. Biraaziliitti ciramuun bosona Amaazoon erga akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2008 hammaachuun himame. Ciramni bosona kanaa haga bara 2020 qofa waggaa waggaadhaan harka 9 oliin dabalaa jira. Yeroo waggoottan 12 hin caalle keessatti lafa hektaara 11 ol irratti bosonni manca'eera. Bosonni Amaazoon somba dachee kanaa jedhama. Bosonni kun erga pirezidaantiin Biraaziil ammaa Jaayir Bolsoraanoon aangotti dhufanii baay'inaan manca'uun himameera. Gabaasni BBC akka mul'isutti Bolsoraanoon bosona Amaazoon keessatti hojiin qonnaa fi albuuda baasuu akka gaggeeffamu ni jajjabeessu. Egaan daawwattoota keenyaa oduu keenya osoo hin goolabin duraa oduuwwan ispoortii gaggabaaboo haa hordofu. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed biqiltuu ganna dhaaban bishaan hobaasan. Sudaan bulchiinsa ishee keessa socho'aa kan ture hoogganaa milishaa lammii Itoophiyaa to'annoo seeraa jala oolchuu beeksifte. Magaalaa Buraayyuutti manneen barnootaa wantoota barnootaaf barbaachisan qopheessuun barnoonni jalqabamu waajirri barnootaa magaalichaa beeksise. Egaan daawwattoota keenyaa oduun qabannee dhiyaannee kanneen hangammaa turan oduu dhiyeessuun kan si waliin ture an daraartuu dastaatti qophiileen piraayim miidiyaa hundumtuutti fufuu isa waliin yeroo gaarii.